tokko biyya Arabaa dhaquu yoo namatti hafe yeroo jedhan yeroo akkasiiti jechuudha. Biyya Arabaa dhaquu yoo sitti hafe yoo biyyuma keessa teessee rakkatte yoo haga bubulte nyaachuu yoo dhiiste iddootti jedhan iddoo kanatti jechuudha. Yeroo tokko yoo akka saasa'ame namni tokko maayadha seetanii ofii kee biyya Arabaa dhaqxee ofii kee achi teessee ofii kee maal jettee nama dhowwitaa warri jedhan faa jiru jechuudha. Amma mucaan kun Joordaan keessatti waan ishee irra gahe kana jedhamee waan dubbatamu miti dhugaan siniin jedha. Du'aan garaagara miti jechuudha waan ishee irra gahee jiru. Nagaa siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota. Kam jirtu nagaa keessanii nagaa koo galata waaqaa ta'u bakka jiraattan bagaa har'a geessanii mucattii kana sagalee ta'ame iddoo sana yoo lubbuudhaan baate lubbuudhaan yoo bahee jettee jechuudha. Joordaan bakka jirtu himattee jirti. Video shirratti jechuudha. Naannoo saallee bakka saallee hunduma saallee himatteerti. Videoon shi vaariyaalii baheetii jira. Madaamiin akkasii hamtuun jirti Yesuus nama dhiba dhufte ji'a 10 ganaareef ji'a 10 haga ji'a 3tti amma gadameessa kiyya keessaanii dhiigni dhangala'a jette. Ji'a 7 qulqulluu dhiigni dhangala'a. Marrimmaan kiyya gadina bu'eetu mana fincaanii taa'u sagaraa taa'ullee hin danda'u jette. Madaamiini darajaarra ol na gosotte na baasti jette tokko miindaa naa hin kaffaltu miindaa yeroon gaafadhu hojii gurguddaa na ajajji minxaafota gurguddaa sana isa faa na miiccisiisti. Inni immoo akka ani humni koo godheetu kun akkasitti dhiigni illee na kee yaa'u amma marrimmaa na buutti na godhee jette jechuudha. Mucaan kun dhugaan siniin jedha. Egaa Joordaaniin nagite ji'a 10 reefi garuu hamma ji'a 3tti naguman hojjedhe nagaan qabaa jette garuu damooza naa hin kaffaltu miindaa naa hin kaffaltu jette. Ji'a 3 booda yeroo miindaa gaafadhu ufsin ajjeesa jetti. Isaan dabalatee immoo hojii guddaa na ajajji. Minxaafota gurguddaa kana ol baasiti miiccinaan jetti. Achi miicci ol baasinaan jetti. Achi ani lafatti miiccee yeroo ol baasuuf deemu natti ulfaateennan baadheen kufeette. Darajaarratti baadheen kufee. Ergasii kaasee dhiigni karaa gadameessa kiyya yaa'aa. Cal jedheema yaa'aa. Marrimmaan kun bu'e sagaraallee akkatti taa'u hin qabu. Bakka miindaa yoon gaafadhe ammas hin ajjeesanaan jetti. Warri biiroo birrii 200 kaffalitii galeedhanii. Achi fayyuu dadhabnaan dhiigni dhaabachuu dinna mana yaala nageessanii dhiiguma koo fuudhanii waan ittiin na qoratan dhabanii dhiigni hin qabdu kun googdeetti biyyatti gashii jennaan lakkeettee na fuutee galte. Warri biiroo immoo birrii 200 kaffaliifiti gali jedhanii haga ammaallee miindaa naa hin kaffallee. Bakka lafti naan zooree jedhee dadhabiyyoon kilaasii kiyya ciisu lafarradha bakki kutaa koo itti achi dhufteetu caafii uffata koo qabdee caafii jechuudha. Caafii uffata koo qabdee nagootota darajaarra asii ol nagootota ol na baasti. Dhaqna kootu na luluqqa'u darajaarra nagoototti achi mastaawoti dhiqinaan jette. Mastaawoti yoo dhiqu achumarraa nan kufee an humna durumayyuu hin qabu waan ta'eef nan kufee bakka darajaa lammaffaarraan kufee indi ilkaan koo lama cabee jette bar ilkaan koo lama cabee dugdi koo na cabee bakka asa duraarratti na dabalame. Amma achi iddoon naquun qabu garan dhaqu hojii dhaabuu hin danda'u. Hojii amma jilbeenfadheen mana qulqulleessaa jette. Jilbeenfadheen gadedhus dhaabachuus waan natti ulfaatuuf jilbeenfadheen hojii hojjedha. Bakka amma ilkaan kiyyas cabee ilkaan lamanarraa cabee dugdi kiyya cabee marrimmaan kiyya gadi bu'ee jira. Dhiigni kiyya dhaabbachuu didee jira. Kanaaf lubbuma kiyyayyuu osoo as kiyaanaa baastanii ani garuu Yesuus ani shamarrummaa keenya dhugaa waaqa akkuma waansaa abaarsa wayii qaban ta'anii bar ande hin barakatanii balaan isaan barbaada rakkinni isaan barbaada. Amma mucattiin kun du'arra maal jirteettanii yaadure
qaamni ishii fayyamti dhiigni ishii dhaabatu dhiigni ishii dhangalaa cal jedhee dhiigni ishii yaa'a isa kuuftee isa ilkaa irraa caccabe mucaan nagaa deemtee maallaqan argadhanan jijjiiramatte qaamni ishii dhume qaamni ishii hir'ate amma warri biiroos ilaalanii dhugumatti hin dhukkubamoo hin dhukkubuu ilaalanii birrii kaffalii maal humna ishiitti ol yoo ta'e mana sana keessatti duu qabdi moo dhukkubsatte dhukkubsattu ishee hojjechiifatti moo madaamittiin uwwasaka mucaa akkana dhukkubsattu akkamitti midhaan harkaa fuutee nyaattiyyuuti maashin fakkaattu dhugaa waaqa indee araba akkamii jira qoy nama dhukkubsatu nama dhiigni kee yaa'u naa jedhu naa laadhu jedhama hin jedhama dhugaa dubbachuudhaaf sayyuu mana lama qabu jette mana pilaastuu lama qabu lamaan kanayyuu anumatu qulqulleessaa jette abbaa gaamoo lama qabu lamaan sayyuu anumatu qulqulleessaa nyaatas anumatu hojjeta eree Joordaan yeroo dhan durumayyuu hardiidha Joordaan baay'ee rakkattu wayitisi ijoollee baay'ee lafa qofforu argi kan Itoophiyaadha gadi deemtanii jedha viidiyoo isaanii yeroo isaanii akka caakkaa fa'aa deemanii xaraganii lafa fa'aa qofforan indee Itoophiyaadha gadi deemtanii immoo akka midhaan jedhe doo tokko hojii muka fa'aa kan muru intala arsii wayii muka guddaa tokko qe'ee keessa haa muramu jedhanii mursiisuuf ol baate mucaa dheeraa sanarra gadi sinii hin kufture hin caccabde hojii dhiiraa fa'aa hojjetu biyya Joordaan keessatti erebes ma'aan dhugaa waaqa kanaafu yeroo tokko biyya arabaa yoo namatti affeeddoo nama jechisiisu iddoo akkasiiti amma ebeluu waan dhaqee fayyaa galee qaama guutuu galeef ebeluun fayyaa galachuun hin jiru ebeluu dhaatolee ebeluun mana ijaarratee mana warra isaa haaressee kunoo boloota isaa barsiisee baajaajii bitee tokkoof immoo ta'u tokkomoo fayyaayyuu dhabee gala akka ishee kana ganaa dhuftee ji'a 10tti qaamni ishii hir'ate yaalayyuu dhabdee gashuus diddee qoonxaa ishii zilziltee nyaachuuf ijaartittiin jechuudha madaamitti nyaachuuf kaawwatte warri biiroollee mucaa kanan ilaalanii dhukkubsachaa jirtiin jedhanii maal ta'aa jirtillee hin jedhanii birrii kaffale birrii 200 kaffale maal of gurgurti moo akkami seeraan mucaa kana tiriitiin goone seeraan ittiin fayyadamne humna ishiitti ol dalaksiiste akkama taatu waan humna ishiitti kanaaf yeroo baay'ee ko fayyaa ofirra humtuu hin caalu innaa jedhamu yeroo tokko diduun dirqama hidhamuu wayya deemtee biirootti hidhamuu si wayya amma qaama kee fayyaa yoo hidhamte illee biirootti wayii carraa mana jijjiirrachuullee qabaatta garuu amma mucaa isheen kun already biyya gashan malee sanummoo yaadaa biyya gashanii ganaa immoo asitti yaalamti mucaan duraa si rakkattee birrii dhabanii biyya ormaa dhaqxee as dhuftee immoo ganaa yaaliin ishii jabaadha jechuudha.